Ashamaa jirra jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota chaanala Calanqoo ICT. Calanqoo ICT'n gaarraan tana waan bareedaa tokko isin qabatee dhufe jechuudha. Innis maaliif WhatsAppii keessatti wantoota hedduu si fayyadan. Settingii WhatsAppii seentee wantoota hedduu si fayyadan keessaa argachuu dandeessa jechuudha. Itti fayyadamuudhaaf WhatsAppii seena jalqaba. WhatsAppii tana yeroo gattuu itti booda tuqaalee sadiyan mataa gubbaa jirtu san tuqxaa jechuudha. Qabxiilee sadiyan sana guutuu ta'e gara fuulatti aanutti achis dabarsaa achi boodaan ammoo security seenteeti wantoota barbaadde achi keessaa argattaa jechuudha. Kanaaf WhatsApp seenneeti tuqaa sadii mataa gubbaatu jechuudha. WhatsApp tuqaalee sadii mataa gubbaatu fi settingii seentaa jechuudha. Hoggaa tuqaa sadii mataa gubbaatu ta'e settingii seente booda fuula kanatti si as dabarsaa jechuudha. Fuula kanatti gaa hogguu si as dabarsee tokkoffaa lamaffaa sadaffaa irra kan jiru kana tuqxa jechuudha. Isa kana keessatti wantoota shan mootii akkanatti isin agarsiisuu barbaadan jeetiin viidiyoo kana qopheeffadha jechuudha. Wantoota hedduu si fayyadan jechuudha. Wantoota hedduu si fayyadan isa gargaaran privacy kan jiru seeni. Privacy kana hogguu seente booda inni jalqaba last seen and online jaa inni kaan ammoo profile photo jaa kaan ammoo about jaa inni itti aanu my status jaa kaan ammoo read recepts jaa wantoota ergite jechuudha. Wantoota namni sitti erge san waa'ee saniiti. Disappearing message firraa haquudha. Gruppii namoota gruppii si godhuu barbaaddu. Leave locationii ati keessa jirtu ooni godhadhu siin jaa. Call kajoo kun immoo since unknown caller jaa. Silence unknown caller nama lakkoofsaan hin beekne silent firraa godhuu. Ni bu'aa hogguu bu'e immoo ati hin agartu jechuudha. Miss call ma keessa agarta malee WhatsApp keessatti. Biloogdi kontaakti kayyoo namoota biloogii goote namaa asirratti nama tokkoon godhe fingerprint loog jaa WhatsApp ta'e yeroo gadi tuute basma yookaan immoo ashaaraa qubaa si gaafachuu jechuudha. Akkasitti gaammaan tana jalqabarraa haaseennu. Last seen and online isa kana firraa cufuu barbaadda moo eenyu akkasii arguu barbaadda last seen kanaa fi online jechuudha. Last seen jechuun asirratti wanni hubachuu qabda. Last seen jechuun yeroo WhatsApp nama achi seente. Nama dubbisuudhaaf yeroo seente namni san za'a akkanaati irraa bahee jeesi garsiisa. Inni san last seen jedhama. Kanammoo eenyu akka arguu barbaadda last seen keessan everyone ka jedhu irra yoo keessa jechuudha. Nama hundinuu nama ati lakkoofsa qabdus haa ati lakkoofsa hin qabnes haa lakkoofsa keetti naqatee fi si dhufes haa ati lakkoofsa qabdus kamuu jechuudha. Namni hundinuu publikiidha jechuudha. Itti aanee my contact aja'u kanarratti yoo keessa nama ati lakkoofsa qabatte qofaatitu irra si arguu danda'a jechuudha. Za'aati irraa baate arguu danda'a. Za'a kana bahee jee turtii za'aati irraa baate kan agarsiisu jechuudha. My contact except aja'u namaan lakkoofsa qabadde contact kiyya tahee abalu malee jechuudha. Yoo kana tuqxe immoo WhatsApp hedduu si as baasa. Nama keessaa hin barbaanne san tuqxeeti akka namni san seen agarre gootaa jechuudha. Nobody ammoo namnummaan hundinuu jechuudha. If dho'isuu barbaadde isa kanarra keessaa jechuudha. Namni tokko illee si arguu hin danda'u jechuudha. Everyone amma gaa kana gad deebina inni itti aanu kun qajeelfamni lammaffaan who can see when I am online. Online jee kana agarsiisan jechuudha. Online jee magariisa godhee akkasi agarsiisan isa kana. Inni kun ammoo everyone yoo goote nama hundaa si arka. Last seen same as last seen kayyoo kun yooniif asirra hoo goote akka last seenii goote san wajjin tokkuma jechuudha. Inni nama saniitu si arka akka namni hin barbaanne nobody yoo gootes nobody kana wajjin wal fakkaata jechuudha. My contact yeroo gootes my contact keessanii wajjin wal fakkeessaa jechuudha. Inni akkanatti firraa cuftaa jechuudha. Kanaas itti aanee profile photo ati profile irra kaa'atte jechuudha. Suuraa ta'e ati WhatsApp irratti hidhatte eenyuutu akka arguu barbaadda. Everyone yoo goote nama hundaa si arka. My contact kana goote lakkoofsa ati nama qabatte qofa nama ati WhatsApp isaa qabdu qofa nama ati lakkoofsa save goote qofa si arka. Inni dhumaa kun ammoo nam tokkollee nu sin arku kanumarra dhiifataa jechuudha. Yoo barbaadde fedhinnaa keetu kun waan barbaadde godhuu dandeessaatti. My contact except kayyoo my contact lakkoofsaan an nama qabadhee tahee abaluu malee nama tokko fakkeenyaaf nama tokko wajjin wal loluu dandeessa. Namni tokko akka sin agarree baruu godhuu barbaadde isa
my contact kajo walakkaa kana jechuudha kasa dafaarra jiru kana waan hin tuqiniif yoo hin tuqamma WhatsApp namaatti cina naqa. Ati immoo akkas hogguu si naqe nama san keessa barbaaddeeti tiik gootee irraa as deebita seef ta'a jechuudha maafuu ayyee isatti aanu laalla. Inni itti aanu immoo about ka jedhu about jechuun ammaan tana maqaa keetiis ta'ee lakkoofsa keetiis waa hundaa'u akka namni jalaa hin agarre yoo godhuu barbaadde jechuudha. Waa'ee keetii kan nam tokkollee hin beekne yoo barbaadde isa kana. Amma yooniif WhatsApp ta'e jala namni seenee about kee seene waa hedduu jala argata. Wantoota san cufuudha jechuudha. Nobody ka jedhu kun isa sani kanaan birooti. Na hordofaa sirriitti subscribe immoo hin dagatin. My status ka jedhu. My status kun ammoo who can see my status update wantoota ati adventure haa ta'u wantoota ati galakkifte viidiyoo gaggabaabduu suuraa haa ta'u barreeffamaa haa ta'u wantoota ati WhatsApp irratti galakkifte akka nam tokkolleen hin arkine yoo barbaadde namni isaan laal only share with kana yoo goote nama ati irratti ergite qofa jechuudha. My contactiin ammoo contactii kee qofa. My contact except kayyoo my contact kayyoo ta'ee nama ati hin barbaanne san godhu jechuudha. Isa sadaffaarra kan yoo fidde nama barbaaddu qofti jechuudha. Nama ati irra share goote qofa waan san nama santu arkuu danda'a jechuudha. Inni jalqabaa immoo my contact kayyoo hundinuu arkuu barbaadanii jechuudha. Amma kanarraa iddoo deebina isa kana jechuudha. Amma read receptors kayyoo read receptoriin kuni waan takka hogguu namaaf ergite. Amma oonii hogguu goone isa kana barreeffama haa ta'u sagalee haa ta'u WhatsAppidhaan tan namaa ergite isii raayitii lama goote san kana hokkatti irraa as deebifte nam tokkolleenuu laalee hin laalle beekuu hin danda'u. Fakkeenya ati immaan tana WhatsAppidhaan wajjin haasa'u jirra takka anammaan tana quban qabu ati imma dhuftee WhatsAppii natti ergita. Hogguunii fi miiseejiin ta'e nageessa sagaleen ta'e na seente jechuudha. Wanni ati natti ergite hogguu nageessa qilluu gisee miiseejiin WhatsAppiin kiyyette hogguu nam banee akkasii jallaale magariisa sii gootii miti sanfirraa cufu jechuudha. Uleelee lamaan san gurraachomsuu barbaadde hin agarree namaan jaa jechuudha. Seentee fi garuu hin laallee itti fakkaatte nama san firraa cufuu barbaadde isa kanaa jechuudha. Yoon immoo akka arku namni san raayitii magariisa akka gootu yoo barbaadde isa kana. Isa kana kanatti hogguunii fi oonii goote gisee gurraachomte atiis arkuu dandeessa innis arkuu dandeessa jechuudha. Laaluu fi laaluu dhabuu jechuudha. Laaluu fi laaluu dhabuu firraa cufuu barbaadde akkana gooteeti firraa cufta. Inni itti aanu default message timer jedha. Default message timerii waan disappearing message kana disappearing message jalaan amma asitti default message irra jirti waan over jirti jechuudha. Yoommoo asirra goote wanta ati namaa ergite sa'aatii deema afur keessatti ni haqamti. Sa'aatii deema afur booda ni haqamti jechuudha. Guyyaa torba barbaadde guyyaa torba teessee haqamti. Guyyaa 90 baatii 3 yoo barbaadde isa kanarra goota. Yoommoo kanarra goote wanni ati namaaf ergitee fi namni si ergees akkasumatti teessee jechuudha. Hanga ati heetutti. Kuni sa'aatii deema afur qofaaf teessee achi booda wanni ati namatti ergite haqamti. Inni kaan ammoo guyyaa torba teessee haqamti. Kun baatii 3 teessee haqamti. Kun ammoo numaa haqamtu jechuudha. Sagalee haa ta'u maalii lakkoofsa waan barreeffama haa ta'u suuraa haa ta'u viidiyoo haa ta'u wanni ati namaa ergite hin haqamtu jechuudha. Kanarra fidde. Kanarratti inni haqamti. Kanarratti guyyaa torba. Kanarratti guyyaa 90. Kanarratti immoo numaa haqamtu jechuudha. Haatirra dhiifattu seetu biyya kasan. Inni itti aanu giruuppiidha. Giruuppii eenyu si godhuu barbaade? Nama ati lakkoofsa qabdu moo nama fedhe moo nama akkamiititu giruuppii na godhuu barbaade? WhatsAppidhaan giruuppii na galchuu barbaada jetteeti yoo adda baafattee akkasitti tokko keessaa filachuu barbaadde kana dhufta jechuudha. Everyone namni hundinuu giruuppii gosa godhuu danda'a. My contactii kee namni ati lakkoofsa isaa qabdu namni ati lakkoofsa isaa save godhattee bilbila kee keessaa qabdu akkasii danda'u. Inni kaan ammoo namni hundinuu akkana danda'u jedha dhumti. Namni hundinuu giruuppii na godhuu danda'a except namaan ani hin feene san malee yoo ta'e akkasa kanarra fiddeeti nama sanitti nama sanirratti tiik goota namni ati keessaa akkasitti tuqxa san giruuppii si godhuu hin danda'u. Namni kaan ammoo si godhuu danda'a jechuudha.
Inni haan live locationidha. Live locationii nan goota. Katti aan kooliidha. Kooliin ammoo namni ati lakkoofsa hin qabne waastappii keetiin akkanuma lakkoofsa kee namarraa fudhatee yoo si dhufee si dabalu taate akka sagalee hin dhageenye yoo barbaadde isa kana goota jechuudha. Namni san sagalee hin dhageessu gizee keessa seente immoo koolii hogguutu ta'e agarta malee miskoolii isaa arkuu hin dandeessu sagalee dhageessuu hin dandeessu saayilantiidha jechuudha inni. Kan akkasitti raadiyoo deebisa akka feete gootaati. Yoo feete irra deebita yoo feete irra deebita jechuudha. Inni itti aanu bilookdii kontaaktii yaa namaati bilookii gootee kun ammoo fingerprint look yaa waastappii ta'e maaliin cufachuu barbaadde lakkoofsa ashaaraadhaan amma kana hogguu goote akkasitti yoo ta'u ammoo fingerprintiin goone tanaafi ati immoo fingerprintii yookaan immoo ashaaraa gooteeti akkasitti isa kanaan ashaaraan banattaa jechuudha. Waastappii ta'e namni seenuu hin danda'u siituu seenuu hin danda'u malee jechuudha. Ashaaraa si gaafata ashaaraa quba keetiin itti qabdee waastappii ta'e seentaa jechuudha. Kuni kanaati subscribe godhuu hin dagatinaadha. Horaa bulaadha. Na wajji turaadha. Waan hojii turtaniif galatoomaa isiniin jechaa mata duree biraa hangaan qabadhee dhiyaadhutti nagaan jiraadhaadha. Kan isiniin jedhu Calanqoo ICT.